Jaalallee, assalaamu alaikum, please. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yaa زمانه jaalallee, jaartiin tiyya sadii godhadhu nan jette, oofette yaa itti sii da'u. زمك سنجيت بافيتي جعلت والله العظيم أكم مدانا ما هدوك أنيونيات تقو جرتاكم. Bar والله wanniidha. أوي في Dhugaa أبا waliin amala kana bara anis numan qaba, garuu ifitti himuu qabna, wanni kun sirrii miti. This is wrong. Absolutely, والله. Yeah. والله أبا لغا أما من namni 300 kun yoo takka keessa si dhagahee dalaga tana irra gocharra oolchee, akkam rabbi sirraa jaalata! Akka ati fuulan bareedu kanaa bobbooddeetiitiif du'ateetii kaakee rabbi si haa bareedu. Wallahi. Wallahi, wallahi, nama tokko qofaa yoo argitee haqni dubbatu tan, sometimes nama keessaa rabbiin message namaa dabarsa, rabbiin arshiraa bu'ee ono rabbii jee sittiin himu, nama tokkoffaa dhugaa jirtu takka message sii dabarsa. Dhugaa. Meeqa akkasii dhagaamu yaani waan hojjette waan takka kaa ol na ergichisiisee jira kaa jette, yaani fariidummaa miti, aaqilummaa miti. Nama sobuun, namni ni sobama, yeroo sobamullee ni qaba, waan sobamuufillee ni qaba, haala itti sobamullee ni qaba. Sometimes, especially soba kana keessatti waan sobamtuuf qabdaa. Sometimes soba beekaa sobamtu jira, beekigaa. Sometimes soba ammoo ifirratti hin beekne jira, laakiin tanaa jidduutti gaa ati nama kana sobde, rabbiin sobne, dhawaan rabbii dhawaan nama irra dhawaan rabbii jabduu beeke. Jecha jette wal na baasee boru hoo jette, arra sobaan nyaatte, boru hoo? What about tomorrow? Question markina, alaamatu su'aal. Bar arraa miti, arra dabartee birija kana rabbi irra si deebisuu ni mala beek, dildila kana boru. Really? Dildila kana ana qofaa miti, ati qofaa miti, karaa nama birootiin irra deebi'uu ni mala. Laakiin gaafa san gaa rabbiin abaan isaa jabduu dildila san irratti qabamta beekigaa. Tana wallaahi dhaamsa bareeda dabarsuu jirta. Dhugaa. Akka taphattuufis akka haasoftu irra guddaa dhaamsi kee dhaamsa if danda'e guddaa takka nama aaqila keessaa kofla kee keessatti ergaa jira yoo namni qalbii si dhaggeeffate, because haa dhaggeeffatu gurraa miti beeki, qalbiidha sometimes. Dhugaa. Dhugaa. Ilmi namaa gurraan hin dhaggeeffatu, qalbiin dhaggeeffata. Rabbiin warra dhaggeeffatee fahamu nu haa godhu. Haqni namaatiif zulmiinis gaarii miti. Especially dhalaa, dhalaan daciifa, dhalaan haadha, dhalaan ilmoo, dhalaan haboo, dhalaan adaadaa, dhalaan daciifa, bikka hedduu daciifa, haala hedduurrallee daciifa ta'uu nu malti. Jabduun feetus ni sobamti. Laakiin temporary wanni tokko bar maan jettee mucoota akka makmaaksa famous faranjiitii, actually araba, maan jette: bikka itti kufuu qabu nin kufa, laakiin aniin boruu if haasaa. Afaan kiyya kuyyoo isinii galee. Naa galu jira. Ani bikkaan itti kufuu qabutti nin kufa jette, laakiin aniin boruu sun anima if haasaa. Aniin boruu, tomorrow if I have to fall, I will fall, but the future me, it will pick me up. Ani ta future sanitti if haasaa bikka irratti kufee kanatti. Sahih. Bakka narra kufe kanatti osoo ta'an boru akkan ka'u waan abdii qabduuf. Anatti if haasaa, that's it. Yes. So sometimes beekaa namaaf sobamuufis, beekaa sobamuunis wallaalummaa miti, hayyummaa taraa takka takka haala namaa san ilaaltee. Ani zamaan ofiin sobama. Kufuunumaatiin miti bar jaalallee. Kufuumaa miti. Kufuuni How almuhiim. bakka Tara hunda dhibbaa san kufu. caafuu malee. Naam. Laal, naam. amma osoo jibbiin jiraanne jaalala maaliif beekna? Because jibba jiraate balance jaalala godhe. Yes. Akka ati jaalala kabajuuf dirqama jibbi jiraatu qaba. Akkasii Namni haa. yoo dhaban beekne, Yeah, that's yoo right. dhaban beekne qabeenya beekuu hin danda'u. Namni yoo rakkoo hin beekne bal'oo obsuu hin danda'u. Bal'oo tanaatu rakkoo isa fakkaata. Waa hunda Aboo ol keessatti ka'uu. barsiisuu maal beektaa, namni waan miidhamu irraayis waa baratta. Naam, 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 100%. Kanama roorrisuu irraayis waa baratta. Roorrifamuu irraayis waa baratta. Dhabarraa waa baratta. Immoo ilma namaatiif barsiisaan guddaan an akka nama tokkotti erga diiniiti barsiisaa guddaan ilma namaa kan haalaan barsiisu jireenya. Namni jireenya kanarraa waa barata. Zamaanoo kiyyaa bar ol ka'uu fi gakkufuu qabda aslan. Namni value dhaabbinaa beekuu fi ilmoon tunuu bargisee dhalatee teessee jilbaan deemtee miilaan dhaabbattee fiidee gabaabatti ilmi namaa value dhaabbina Ibsaa kuma jannanni eebbisaa. Rabbiitu jannanni rabbiitu ol deemuu fi du'uu qabdaa bara. Jannata rabbiyu seenuu du'uu qabdaa. Kufu qabdaa. Like in reality ilmi namaa kufiinsi yoo gasi qabu means like ati ifiif of mo'achiiste. Ba ilmi namaa value dhaabbina yoon beekta yoo kuftee beekta. Value aafiyaa yoon beekta yoo dhukkubsattee beekta. Value qabeenya yoo beekta Isaa yoo miti. rakkattee beekta. Doolaara takka kaarra akkatti taphattu boru yoo doolaara san dhabde ah jettaa, because value isaa kalee hin kennineef, zamaanoo daraja isaa hin kennineef, zamaanoo ayii ayiin gizee zamaanoo kutee it's nothing. Nama kana ilma namaa valueun isaa gizee jiru nama anaa tana irrina kiyyanna jaaladhu because rabbiin guutuu nan uumne. Ana bikka irra dheessan irraa naa laali achi irraa miliqi, laakiin akka namaa kiyyatti ani jaalallee jaalallee eenyu zamaanoof na jaaladhu. Maaliif irna kiyya sanii ni beektaami? Dacifi kiyya ni beektaa, gama daciifummaa kiyya ni beektaa, irran na qabadhu. Laakiin ana tolchee yoo jette an zamaanoon eenyu akkana okay bikka daciifa ni qabaye daciifummaa san anaa itti guutaa. Ilmi namaa aslan amma fakkeessa jira. Love bomb jettee faranjiin. Love bomb jechuun jaalala bombii takka namaa naqanii yoo intala dhalaa abbaa hin qabaanne taate takka na qabadhu. Ta abbaan hin guddisiin irrina dhiiraa qabdi. Irrina jaalala obboleessaa qabdi yookaan jaalala dhiiraa qabdi. Bikka kanatti dhiirti fedhe kijibaan fedhes waan isiin dhaga'uu feetu cufa hojeeni jabduu miti bulchaan feete mootiin feete ni cabdi Ni mo'amti. beekamaanoo. Ni mo'amti. Maaliif mo'amti? Bikka irrina abbaa sanii yookaan bikka irrina obboleessaa sanii balanceiitti hin jirre. Bikka sanii uraan takka banaa. Uraa san cufuuf amma zamaanoo ani bikka yaadu jaalallee tiyya ati barqaalii ah ati silaa abbaa akka jecha gaarii ati naan jettu kana ati maybe kaayinummaaf jettaa, tantaaf jettaa, sobaaf jettaa, laakiin deep down inside jechi sun argitee miti nama ura qabu takka bikka ura sanirraa cufuu ni mala yeroo fi beekiga yeroof. Laakiin yeroon ammallee nama san waan inni ta'e ni fiddi beeka. Waqtii وتلك أيام يداولوها بين الناس yeroon shir jetti beeka. Atiin bareedan kun bor hin jirtu. Atiin ka fayyaa qabu kun bakka hin jiru. Atiin bareedan kun ni du'a. Amma ani yoo du'e obboleettiin tantii tun zamaanoo jaalalleen duutee isin jedhani. Achi booda gaa jaalalleen awwaalla hin jedhani. Reefka awwaalla jedhan. Reefki bahee reefki irra salaatame janaaza Janaazaa. deemnaa. Janaazaa janaazaa titleiin maqaa kiyyaa guyyaa momentii lubbuun na keessaa baate keessatti hin jirtu. Is gone. Jaalallee is gone. So therefore waan ati gorsitu kana rabbi sirra haa jaalatu. Tapha keessatis waa hedduu haasa'u jirta, waa hedduu himuu jirta. Thank you, namni jaalladha. akka wallaahi hedduu sirraa Ambar tanaaf akka isaa goonuus hin jar. Akkas 100% 100%. Jaalallee yoo wal fuune hoo? Dumaashitti akka maareeta qabu bar hedduu san. Ati sila kama fuudhani haa afuraffaa ta'anillee haa shanaffaa Itti daaduu ta'anii. jetteera. No, isii ani isii anaattu isii jaalata qiyaasa malee rakkoon ana qiyaasa malee isii jaalata laakiin dhala isiittu jabduu Kanaafuu bakka namaati. mana keenya bakka. Mana keessaan waa dhufuun kiyya waa oolaa ilmaan babbareedduu haboon ta'uu fi adaada ta'uu fi dila takka jira. Maasha Allah. Adda Lakku adda jabduu lakkuu. qabdi. Kottu nu bira nu biraan deeminaa. Ani akkamitti isin biraa deemee eessaan dhaqa waraabessan na nyaata. Akkana. Akkasii haasaa keetti fufii abba Thank you. dhugaa wayii fitiin jenne ofii zamaanoo kiyya rabbi umrii dheertu si haa kennu haa. Aamin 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 jaalallee tiyya. Ayyik. Okay, thank you bareedduu tiyya obboleettii gaarii. Mix. Okay, thank you. Jaalalleen gaa obboleettiidha. Jaalalleen tun hedduu nama jabaadha. She's so smart. Nama yeroo mataan kunillee na dhangaggaa'e wajjin haasofnee wajjinis bohaaree nama gartee yaada bareedaa hawaasaaf illee isa nama jechuun ala ilaalchii fi akkaataan ishiin itti haatu so smart, nama smartiidha. Smartummaan namaatu hin beekta. Namni kun ilaalcha malee, ilaalchaa fi yaada inni qabuutu sadarkaa isaa sanii ilaalta nama. Takka wayaa miti, takka financial waan takkaanii miti. Nama ilaalcha yaada isaa inni qabuun ilaalcha akkas godhuun dirqama ta'a jechuudha. Na akkasii urjiillee fiduun dhaqqabu, obboleeyyan kiyya, gana walitti deebina. Haajaa takka hedduun qaba, ba'uuf hin deema irra dhiifama wajjin. Okay. Xiqqisha waan godhuu jira, san godheetiin akkasitti xiqqisha gachiisaan, please, sa'a boodaa karan deemuu qaba. Arra turuu hin danda'u. Hedduun isin jaaladha, wallahi, hedduu galatooma. Silaa har'a isin hojii taphadhe natti tola. Arra seenuuf fuun kaane akkanumatti bakka osuma waa dalaguu tureetiin firraa asumaan akkanuma seenee, wallahi darsa kiyya walitti hin qabanne laa. Adda faffacaaseetiin taa'u jira. Darsa waa itti babarreessuuf maal maal. Jaalaluma teessaniif. Kanaafuu hedduun isin jaaladha. Assalaamu alaikum. Boruun isinii dhufa inshallah, boruu gizeedhaan. Hedduun isin jaaladha. Wallahi ijoollee tap tap naa gootan, ijoollee akkanaan isin hojii taphadhu as jalaa. Hamilee na gootan, na jajjabeessanii na garaa beeka hunda keessanuu. Irra hedduun na gara fa'aa, ijoollee tap gootus, tabarreessus, hedduu taawaa jettus. Immoo harki guddaan nama na jaalatu, nama na hubatu ta'uu keessan hunda keessan agareetiin jira. Irra hedduu warra kabajaa namaa qabdan, obbolummaa beektan, hawaasummaa beektan, nama jajjabeessitan. Wallahi ijoollee ajaa'ibaati. Ani like jechuun an warruma miidiyaa fayyadamu kana hedduullee jalas deemee ifii kiyyaas if laale, karaa hedduudhaan illee if lallaale, namallee ga'uu baadhu. Ilaalchi namni firii lamaan na ilaalu tokko naa qabu ilaalcha bareedaadha. Warra obbolummaa namaa beeku tokko na ilaala. Warra jaalala beeku, kabajaa namaa beeku, warra wal kabaju. Kanaafuu akkatti balance goonee deemuun bareedaadha hundi keessanuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jazaakallah. Afuwan warreen isin balleesses.